waan kana irratti keessaaru hayyooti gadi bahanii gaafa Dirreedawaan naannoo mataasii dandeesse jedhamu amma tokko ilmaan sabaas qabsoo adda addaatu geggeeffame nama meeqatti irratti dhume waa adda addaatu ta'e. Kana gidduutti wanti kun ammas deebi'ee gaafa inni lammatarra dhufu hayyuun Oromoo akka hayyuutti akka hayyuu saba tokkootti badiisa dhufaaru kanarraa deebi'uuf garaagarummaa qabu dhiisee wanti inni fuulleffatu Oromiyaa akka Oromiyaatti akka biyyaatti fufsisuudha. Saba kana akka sabaatti akka inni itti fufu gochuudha. Yeroo isaan garaagarummaa isaan gidduu jiru dhiisanii saba isaaniif biyya isaanii irratti xiyyeeffannoo isaanii godhanii yeroon isaan gatta'anii waliin mari'achuu qaban ammadhaa jedhee yaada. Maaliif kun hin ta'u taanaan biyyi Oromiyaa jedhamtu biyyi nuun ittiin dhaaddannu biyyi nu ilmaan keenyatti ilmaan keenya guddisnu dhabamuuf deemtee jechuudha. Utuu nu arginu qoqqoodanii nutti agarsiisaa jiru. Bakka jaatti hiranii gaafa isaan naannoon Oromiyaa gola jaatti gaafa inni hiramee qabsoon sabaa gaafa akka qabsoo gandaatti bakka bakkatti kukkutamee sagaleen namaa bakka bakkatti faca'u sana hambisuudhaaf gaheen hayyootaa hedduu guddaa jechuudha. Garaagarummaa isaan gidduu jirtu dhiisanii ofittummaa dhiisee namuu yeroon inni itti of kennee saba isaatiif maaltu nurratti deemaara akka sabaatti baduuf deemna akka biyyaatti yeroo isaan itti fudhatanii gad dhaabbatanii ilaaluu qaban amma jechuudha. Yeroo isaan itti dhuguma saba keessaa dhalataniif quuqamu yoo ta'e hayyummaaniif barnootniif hayyummaan saba keetii yoo hin taane waan tokko bu'aan inni buusu hin jiru jechuudha. Bor ilmaan keenyatti maal himna seenaa akkamii barreessinee darbina har'a waan kana utuu nu beeknu utuu nu arginu murtee nurratti murtaa'e kana irratti waliigallee gadi hayyuun jiru gadi ba'ee waliigalee duran dhaabbatu taanaan hin falmatu taanaan ilmaan keenya bor seenaa akkamii dhaalchisna inni of gad dhaabbannee of ilaaluu qabna jechuudha. Keessaayyuu warri hayyooti beektoti gurguddootu jiru. Oromoon beekaa hedduu qaba. Yeroo itti beektoti walitti dhufanii garaagarummaa isaanii dhiphisanii waan kan dura dhaabbatan amma jechuudha. Waamicha guddaadha kan inni barbaachisu sagaleen saba keenyaa sagalee ta'uun akka biyyaatti akka sabaatti survive gochuuf yeroo nu falmannu amma jechuudha. Yeroo inni itti dhiibee dhufee diinni jabaatee dhufee Finfinneen naannoo mataasii dandeesse taate Oromiyaa irraa baatee Finfinnee magaalaa guddittii Oromiyaati jennee afaanii leellisnu afaaniinuu gochaan silaan jiru waan lafarra hin jirre hawwii sabaati sammuu keenya keessadha kan inni jiru malee lafarratti hin jiru. Finfinnee keessa irra eenyutu jira yoo jette Oromoo jira miti. Finfinnee keessa abbaa qabeenyaa jiru yoo fudhattee lakkoofsa parsantiidhaan abbaa qabeenyaa Oromoo xinnoo tokko argita jechuudha. Sunuu maqaan nuuf Finfinneen magaalaa guddittii Oromiyaati jennuyyuu badee yeroo inni itti dhabamee kana booda Finfinneen naannoo ofiisii dandeesse. Dirreedawaanis akkasuma. Gara kanaan dubbii Dirreedawaa kan isaan kaasanii saba Somaaleetii fi saba Oromoo walitti buusuudhaaf isaan fayyada dubbii isaan gara kanaan kaasan. Gara kanaan immoo gaafa Finfinneen kan kooteedha. Oromoon warri kaabaa Finfinneen kan Oromooti miti Finfinneen kan warra keessa jiraatuuti jedhu. Asiin sabaaf sablammii Oromoodhaan walitti buusaa asiin Somaaleedhaan walitti buusu gara kaanii warra kaabaatiin walitti buusu jechuudha. Kun hundi kan ta'uuf garuu Oromiyaa cicciranii balleessanii Oromoof Oromummaa balleessuu irratti akkuma waadaa olii seenan Oromiyaan balleessinaa gaafa Afrikaa kana ni jeeqnaa jedhee warra taa'ee gadi ba'ee dubbatu kaayyoo isaanii warra illee dhokfachuu dadhabanii uummatatti itti dammaquu dadhabe malee isaan durumayyuu dubbataa turani gadi ba'anii qoosaa fakkaatu malee haasaa cal jedhee haasa'ame fakkaata malee isaan kaayyoo isaaniiti yeroo yerootti kan isaan ibsachaa turan uummata keenyatu dammaquu dadhabe keessaayyuu uummatatu hin taane hayyoota warra kana dhagaaf beekaa yoo Oromiyaan akka biyyaatti sammuu isaanii keessa hin jirtu ta'een ala yeroon isaan itti dhiigan yeroon isaan itti ka'anii dubbatan saba isaaniitiif sagalee ta'an ammadhaan jedha galatoome. Ayyee fayyaa ta'i gama biroodhaan lafti kan uummataa fi kan mootummaa ka jedhu hafee lafti ka dhuunfaa akka ta'u yaanni akkanaallee ka'eedha ka jiru kun maal agarsiisamee kaayyoon isaanii maaliifidha jetta? Galatoome ilaal Oromoon yeroo hundaa laftii fi jireenya Oromoo walitti hidhamaadha. Keessaayyuu akka saba Oromootti yoo fudhatte tokkoffaa lafi bitamuuf gurguramuun sirriiyyuu miti. Yoo fudhattee ilaalte akka Oromoottis ta'u gaafa fudhattu seerri Oromoon lafaa qabuu fi waa'ee lafaa irratti qabuu fi seerri amma as keessatti deemu tokko miti. Federaalizimiin badee namuu wal keessa jiraata lafi kan abbaa lafaa ta'a jechuudha. Sirna abbaa lafaa isa dur turetu lammata deebi'ee dhufa jechuudha. Maaliif sirna mootii deebisuufidha kan isaan deemaa jiran. Mariin isaaniiyyuu marii biyyoolessaatu hin taane seera ittiin bulmaata biyya sanaa jijjiiru keeyyatoota adda addaa fakkeenyaaf seeree ofii murteeffannaa keewwatoota adda addaa jiran seera kana keessa haquu
Dhaafi sirna namtokkee yookaan immoo sirna empaayeraa isa duraan hawwaa turaniif isa dura ture san deebisuudha jechuudha. Gaafa kan lafti gurguramu kan nama dhuunfaa ta'u kan mootummaa fi kan nama dhuunfaa ta'edha dura. Amma garuu abbaan lafaa nami qabeenya qabu cufti rakkasaas irraa kaasee humnaanis ta'u irraa bitatee irraa buqqisee abbaa lafaa ta'a jechuudha. Sirna abbaa lafaa waggaa meeqa hayyooti keenyatti du'anii itti dhabamanii itti falmaan immoo as ga'anii gariin isaanii lubbuu dhabanii gariin isaanii immoo nu dhaalchisanii sirna sana hambisan haga tokkoyyuu sanuu guutummaa guutuutti hafe miti. Sanatu deebi'ee dhufaa jira jechuudha. Warri waan hawwan deebisanii raawwataa jiru. Abjuun Abiyyi waggaa 80 irraa abjootaa ture. Suutaan suduudhaan ummata fudhachiisaa hiikaati kan inni dhufee amma gadi buusee jechuudha. Sirna abbaa lafaa deebisu already deebi'eera jechuudha. Waan isaan amma jedhan sirna abbaa lafaa deebisuudha. Wanta addaan jiru. Kanarratti ummati waan isa irratti as deemaaru irratti dammaqee ilaaluu danda'u qaba. Dura dhaabbachuudha qaba. Duraan dhaabbannu taanaan garuu hireen akka Oromoon itti nu eeggatu hiree salphaa miti dhiibbaan dhufuuf jiru balaan nurratti as deemaa jiru balaa salphaan ta'u jechuudha. Falmannes falmachuu baannes rakkoon kun nurraa nafu yoo falmannee garuu dura dhaabbanne waan kana ofirraa hambisuu dandeenya. Akka yeroo maaster pilaanii qeerroon bahanii karaatti bahee namuu karaa cufee inni lolu lolee inni karaa nagaa sagalee isaa dhageessisee ofirraa falmate yoo akkasitti tokkummaadhaan gadi baanee ofirraan falmatin maqaa sa'aan Oromoo jedhu kanayyuu dhabuuf deemna jechuudha. Galatoom. Ayyee gama biroodhaan immoo yaaduma maree isaanii irratti ka'ee jedhame keessaa sirni bulchiinsa mootummaa paarlaamentarii irraa gara semii pirezidenshaaliitti akka jijjiiramu kana jechuun muummichi ministeeraa afuudhaan pirezidaantiidhaan akka filamuun akka bultuuf adeemamaa jiraachuun maal agarsiisa? Maaliif wixiname jetta? Galatoomii wantoota nuun amma irraan haasa'aa irratti dubbataa turre hunda hojiitti kuudhaafiti daandii salphisa isaaniif. Ammoo maaliif gaafa sila amma akka jedhamutti paarlaamaatu murteessetu ummati ilaalla. Pirezidaantii gaafa jettu pirezidaantii ummati sagalee isaatiin filatu miti. Pirezidaantii abaluutu na bulcha jedhee ummati filatatu hin taane paarlaamaadhuma keessa warri jiran sun oo maali akka paarlaamaa biyya sanaatti akka paarlaamaa empaayeraa sanaatti gaafa fuutee ilaaltu warri paarlaamaa empaayeraa sana keessa jiru warra sagalee hin qabne warra achi taa'ee waan mootummaan jedhe waan Abiyyi jedhe cufaaf harka reebu warra taa'ee raggaasisu qofaa jechuudha. Kanaaf waan amma wixinatanii dhufan fakkeenyaaf isa Oromiyaa irratti ta'u heera biyya sanaa jijjiiruu irratti yoo isaan keeyyatoota adda addaa keeyyatoota isaaniin barbaachisne kana jijjiiran namni isaan dura dhaabbii tokko malee hirmaannaa ummataa tokko malee warrumti isaan filamanii paarlaamaa keessa jiran warri teessoo paarlaamaa qabani bari warra PP'dhaan morman miti. Maqaadhaa haa mormanii mormituun dhumti jiraadhaa saba burjaaja'uudhaa waan darbee PP ummatachi keessa jira jechuudha. Eenyu paarlaamaa keessa jira yoo jette PP'dhaan ala paarlaamaa keessa hin jiru. Amma immoo akka isaan jedhan gaafa kaayyoon isaanii galma ga'ee pirezidaantiidhaan bulti gaafa biyyi jedhame warrumtachi keessa ta'an warroota waan sana irratti walii galan qofatu sagalee kennaa. Sagalee sana pirezidaantiin immoo firmaadhaan raggaasisaa jechuudha. Kanadha kan ta'uuf deemaa jiru. Wantoota isaan amma wixinan hunda hojiitti hiikuudhaaf kanadha kan. Mariin isaanii kan isaan irratti mari'achuutti jiran kana jechuudha. Maaliif waan kana hojiitti hiikuudhaaf salphaadha argite. Rakkoo biyya sana keessatti dhufaa jiru garuu balaan dhufaa jiru sirna paarlaamentiitu hin ta'in sirna mootiitti jijjiiramuudhaaf deemaa jechuudha. Biyyi suni naanna'ee impaayera jarri sira barbaadan impaayera mootiidhaan bultu pirezidenshaal wanniitu hin ta'in kan deemaa jiru fedhiin Abiyyi mataansaa mootii ta'uudha sanuma raggaasisuuf deemu jechuudha. Maaliif waan kanaa yoo dhufanii paarlaamaan jiru waan inni fide hunda tole jedhee irraa fudhata inni itti mallateessaa hojiirra oolaa jechuudha. Biyya ummati hiree ofiitti ofiin murteeffatu waan jedheef akka jedhetti bulu. Biyya sabi nagaadhaan keessa jiraatu tun taane biyya mootiin tokko itti murteessee sabi kun du'uu qaba sabi kun baduu qaba jedhee yoo itti murteesse biyya irratti raawwatu ta'uuf deema biyyi sun jechuudha. Oromoo qofaaf tun taane sabaaf sallameen biyya sanaa hundarra cal jedhee ilaala yoo ta'e waan as deemaa jiru kan akka salphaatti fudhata yoo ta'e sabi kamuu yeroo inni itti maqaa sabummaa isaa dhabee inni an Amaara jedhee akka Amaaraatti dhaabbatu Amaarummaa isaa dhiisee inni an Tigree jedhee akka Tigreetti dhaabbatu inni an Dabuub jedhee akka Dabuubitti dhaabbatu yeroo inni itti maqaasaas eenyummaasaas itti dhabuuf deemuutu dhufaa jira jechuudha. Kuni
waa'ee pirezidenshaalii ta'utti deebisuu toon taane waa'ee saboota maqaa sabummaa isaanii dhabsiisu eenyummaa isaanii balleessu naannoodhaan wal nyaachisu kanadha kan deemaa jiru jechuudha. Identitii namuu biyya sana keessa jiraatu dhabsiisuu kanattidha kan isaan deemaa jiran. Isa kana garuu akka saba Oromootti qofatu hin taane akka sabaaf sablammii biyya sanaatti namuutti dammaqee dura dhaabbachuudha kan inni qabu. Eenyummaa Oromoo qofatu badatoo hin taane biyya impaayera sana jalatti akka kana haala kanaan itti fufa taanaan eenyummaadhuma saba biyya sanaa cufatu baduuf deemaa jechuudha. Warri eenyummaan Oromoo baduutti gammadan illee utuu isaan kan Oromootti gammadanii asii lafa dhiitanii kan isaaniif baduus ta'a jechuudha. Kanaaf sabaaf sablammooti hundi waan kana irratti dammaqiinsaan namuu garaagarummaa isaa dhiisee miidhaa isatti dhufaa jiru dhiibbaa moorisa irratti fe'amaa jiru sila dhiibbaan hin jiru miti hin jira gidiraan hin jiru miti jira lolli hin jiru miti jira garuu inni hamaan eenyummaa kee balleessuu maqaa kee awwaaluu seenaa kee awwaaluu irratti waan deemaa jiru namuu jabaatee dura dhaabbachuu yeroo inni itti qabu ammaa jechuudha. Galatoo. Hayyee haa ta'u gaan qophii dubbii Jawaarraaf qabannee dhiyaanne gara goolabaatti fidaadha ka jirru. Akka waliigalaatti dhimmoota amma waliin kaasne irratti dhaamsa afuun qabu jettu uummata Oromoodhaaf yoo qabaattee carraasiif kenneera Jaaliyya Siriiba. Galatoome. Ilaali dhaamsi nani qabu waluma fakkaataadha argite. Maaliif yeroo itti eenyummaan keenya baduuf deemu. Dubbatamaa ture duraanis wanti kun haala adda addaatiin uma dubbatama ragaa qabatamaatiin jiru. Har'a garuu gaafa isaan gatteenye mari'anna jedhan hin mari'ataa yeroo tuun taane murtiidha murteessanii fudhatanii dhufaa jiru. Murtii hiikamuu hojiitti hiikamuu dhufu kana garuu sabi ammaal keessan jira maaltu irratti murtaa'e maaliin gochuu qaba isa jedhu beekee murtii kana dura dhaabbachuun gahee abbaa taate jechuudha. Keessaayyuu nun sabni Oromoo warri unaan Oromoo jennee of waamnu hamma gaafa isin Oromoo miti isin warra gola akkasiiti isin warra gola akkasiiti jedhanii gaafa isaan golaaf lagaan nu qoodanii gaafa sanas fudhachuuf teenya jechuudha. Gaafa Oromoon kutaa tokko dhiigu inni kan callisee ilaaluurra balaa kana hunda maaltu fide akka isaan ofitti amananii waan kana cufa akka isaan dhiibanii bakka har'a gahan kana gahanii murtii har'a murteessan kan akka isaan murteessanu kan godhe keessaayyuu warreen hayyuu Oromootiin ofiin jedhan warra saba geggeessuu danda'an saba kana akka inni jiraatu akka sabaatti mataa ol qabatee jiraatu otoo gochuu danda'anii faayidaa adda addaatiinis ta'u bitamanii ayyaallallattummaadhaanis immoo maaltu na dhibeedhaanis warreeta harkifatantu waan kanatu saal ta'anii ilaalaniitu wanti kun as ga'e jechuudha. Ammas immoo hin dabarre yeroon nutti kaanee waan dhufe kana akka hojiitti hin hiikamne dura dhaabbannaa jabduu barbaachisa dura dhaabbachuu qabnu amma jechuudha. Yeroon itti sabi iyyee birmatee balaa irratti jaajje kana murtoo irratti hiikamuuf deemu kana yeroon itti ofirraa tiksu amma jechuudha. Maaliif hin guyyaane ammayyuu ganaadha. Yoo nuun akkuma gabrummaa hayyeennee fudhannee jalatti gidirfamaa jiru hayyeenneen fudhatin wanti dirqiidhaan nurratti fe'amu hin jiru jechuudha. Waan tokko yooti tolee ittiin baatin humnaan wanti sirratti fe'ame yeroo dheeraallee sirran turu. Yoo sirratti fe'ame illee ofirraa darbuu dandeessa jechuudha. Utuunni garuu dhufeesi hojiitti hiikamee nurratti hin fe'amin dura haa dhaabbannu keessaayyuu hayyooti bakka jirtanii dhaamsiin isiniif qabu garaagarummaa keessan akkuma jirutti ta'e waliigaluu dhiisuu dandeessu. Nami waliigaluu hin qabu argite waan tokko diduuf dura dhaabbachuuf miidhaa oloo waan fidu waan eenyummaa keenya balleessu waan aadaa saba kanaa balleessuudha. Irratti xiyyeeffatamee dhufe kana namuu garaagarummaa tokko malee dura dhaabbatee ofirraa deebisuu yeroo inni itti qabu ammaan jedha. Maaliif hayyootis bakka bakkatti inni gandaan wal qoode inni lagaan wal qoode yeroo inni